naa himtee sin jedhe barani. Maal akka Yeroo sanii dhoositee waan isiin barbaachisan dafittee fi akka isiin dhuftu goota. Akka isiin haala mijeeffattee sana dhuftu goona. Maaliif boochere? Maaliif boochaa? Osoo silaas taate deemtee gaazoo itti natte. Hay maaliif boosoo itti Wa rahmatullahi wa barakaatu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkuma agartan obsee biratti hin deemu deema piraankii takka irra dalagu deema. Piraankii sanoo maal yoo kan jettan taate ibsaadhaan sagalee waraabinaa ergii mucoo takka akkanatti dur wal jaalachuu turree biyyarraa hin fiduu deema obsee amma baasuuf hin deema waan ta'eef safaan sibiratti haa buutu. Mucoo qubsiisii gizee obseen biyya san keessaa baate mana kireessii fi masruufallee ni ergaa fi je'ee sagalee isaa Safwaan kaayeen dhagee jalaa dhaggeeffadhee jeetiin obsee dhageessisa. Sagalee immoo ani ibsaan mari'adheetiin jira. Ibsaadhaan sagalee waraabinaa ergi jeenitiin jira. Karaa mana isiin deemu jira nafaana turaan isin hin jaa waan isiin taatu walumaanuu ka'a agarru ta'a. Boombiin tudhoosanii maraacharraan tana. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkumaan isin je'e obsee mana isiitiin jira. Dhufeetiin jira nasiiba akkaan itti firraa gabbaasu yaaluu ture. Isiinuu nasiiba wantaan bitattee qottee aannan buna gurraachan dhuguun jeen beekaa buna dhaabnee buna dhaabdee jirti siin agarsiisa. Buna gurraachan dhugeennan hayyee aannan isii biteettee qottee hanqa isiin deebitutti biraankii irratti dalaguuf fedhaa. Mana isii keessan jira mana biraa haaree galtee soo akkanaa isin ijaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya usaatii nafaana tura waa'een irra isii godhu sagalee illee ibsaa ergisiiseetiin jira waa'een ani isii godhu bicha dhaggeeffadhaa yaa. Viidiyoon haa deemtu boodaan immoo irraa muraa jechuudha. Kana hunda viidiyoon caluma jee haa waraabu gisee edit godhuun irraa muraa. Borciin dhaabbatte. Maali? Liftiin dhaabbatte si ta'e. Ifaan bar liftii afaan tana. Jalaan cufattu laa akkanumatti takka. Maali asumaa bilma? Eessa jira? Aannan bitte. Alla wanni san cana addaamiidha. Ililli dhamma maala bishaan akka dhugdu. Bishaan qabuun maal dugdaa san tana? Haayilaandiin achi ni jira imaajiin garuu. Hin dhugin badaadha jechuun jiran inni. Wallah. Majaan hin beekna. Haayilaandii bitaatti jira kaayilii bakka amma dhugu jira. Adama namni yaabisanii amma. Maal faate? Anu meen obaate. Okaa deebi bira nuti yaaddee. Qofa. Wuu Ayyaan intal maal siistee wayummaan kasaare. Maaliif? Kaleessa gaarisa deemnaan bitee laal burtukaana laal keessa. Laa ila maal? Wayi kana qofa seete. Ganamas murraan akkanumatti. Mee alaa bitee? Alaa bitee? Alaa bitee hojjetu gaarisa hamaan magaalaa. Ala laamoo qaba laal. Wallah. Wallah nama qaba. Intal ganamas akkasii darbe kun laala gubbaa ta'a. Bakka afuraa darbu hundaa'u. Sitti fide jedhee ture. Dhiisi fadhuuti nurra. Bishaan dhugaa. Isheen fida. Gurraachanii dhugdaan bunni gurraachi bareedaadha. Gurraacha fadhu aannan maaliif bittee dhuftee gurraacha ta'e ati Intal gurraacha dhugi kaayeshi gurraachi bareedaadha. Wallaahi kaansarii siin qabatu wanni takka siin qabattu. Callistee fi girri girri hin godhine. Asiin ta'a qabattu. Mugee. Bunni gurraachi bareedaadha. Maali silaatarra arra kamiin? Ganamaan ilmoo mana dhiisee dhufe. Barna ajaa'ibu jira kamiin ilmoo mana dhiise. Garuu duraanuu dhiistee magaalaa biraa deemu jirtan. Sanumaa amma gara meeqa ganamaan gaarii jira. Dalli kaasa qottu tiish. Bar silaa maal qaba jaarsummaan kiyya sun silaa kana buna jaalate. Garuu rabbiin walitti hin qajeelchu jedhan bar. Amma Safwaan eegalee bar jaalachuu. Safwaan jaalata ati hin jaalattu. Amma buna gurraachaa naan hin dhaabin ejije. Aannan hin dhaabda. Bu'ee nagarna bunaa si xaxxaa na'u jedhan. Amaarri. Amaara boora wajjin. Amaaratti. Amaaratti dha. Beeksiste. Inadha. Wallah. Amma taadhi yaa. Sukaaratti si naqu? Dhiisin fadhu. Amma nurraa dhiisii. Isaa bara akkanumatti furdatte. Gabbadee wallaahi jee. Qannasii taayii gara ofirraa qannasii siin jedhe taayi. Nyaata nyaata akkanuma. Nyaata nyaata wallaahi nyaatutti hin jiru. Silaan nyaanni nama gabbise qaqallaa maqaa gabbadha. Maali duba kafiittee si fichisiisa? Wanni dhiisii irratti hin danda'u. Rabbiin maal jechuu dubbiin danda'u? Dubbiin irra kabbaadiidha. Kabbaadii jaamu ni ulfaata jaa. Maal? Akka malee ulfaata dubbiin. Maal? Safaana wal buute. Ay, safaani wal buute silaa safaan taate qacacaa nuuf dhistee. Qacaca xixiqqoo. Waan xiqqoo dhabe. Waan jettu warra. Dhageessin jecha olee waan irraa waan amantu beektee ofeete. Waan si amanu yoo ta'e siin amana, waan si amanu yoo ta'e hin amanu akkasuma. Sirriilee hin tolu. Mee yoo waa si hime ni himta. Waan namaati. Waan namaati. Waan namaa maaltu naan gee. Morma fadhi yoo si himee nama san ni gaafadha. Hin beeku wallaahi waan san irraa murtaa'ee ture bar waan san irraa Ni gaafatta moo gaafatta? Wanni sun waan nama sana miidhu yoo ta'e ittiin himu. Yoo garuu waan nama sana hin miine ta'e ittiin himu. Just kanumaan ibsa. Ani waan ni himta moo ni himtu naa hime maanta. Hay waan nama nam sana ni miidha wanni ati naa himtu sun waan nam sana miidhu. Waan nama moo waan kiyya moo waan eenyutu waan keeti. Ni gaafattaati. Eenyu Namuma san ni gaafattaa. jette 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 jettee miti mistira jabaalaa iccitii jettu jabduudha. Iccitii jabduu anillee bultiin jetti batti yoo is bakka siin himu. Intalli ni mu bakka waan bultiin tatte baduu irraa amma inni mu wallaahi numaan usa. Ee dubbadhu wallaahi waan bultii tatte diige yoo taate bakka Akkasii ni feeta. Ee naa him. Garuu waan bultii tatte diigdu maali siiste wannan bishii bismillah. Dhiisi mi'a intali ilmi namaa kun maaf hin amanamne isa? Ilmummaan namaa kun maaliif hin amanamne? Nama jaalatti malee nama ni jetti malee. Kanaaf ni beektaame. Ni beektaame. Nama miskiina dachii maata kan godhu abaluu san ni jaalata abaluu san. Laa hawla dhiisi mi'a namni dubbadhu afaan. Nama maal godhuu danda'a? Dhiisi godhuu. Min haayim. Ilmummaan namaa ka amanu jiru magaalaa kana keessa. Itti siyaasxalla. Bishaan gurgee kaa. Narraa dhiisan siini muduraan siini majee dhufe. Naa himi haa hay maal jechu siini mun hay. Wallaahi yoo inni himne sitti haarayyuu. Naa himi haa istoori haala dhuftee mi. Hayyamee hin gaafadhu jee naa haadhu. Wallaahi wabbillaa hin gaafadhu. Wallaahi yoo waan bultiin tatte itti baddu taate hin gaafadhu. Hin gaafattu. Waan takka hin gaafatan garaan dadhabee edda guutuu rafne akkana buc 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 jechaa buc jechaa. Waree si waxxartee moo? Maaliif namnummaan waa takka irraan eegne akkamitti waan akkasii haasawa jee siistee. Waan takka beekuu qabda bare ilmi nama nama dogongora. Yoo garuu Ati namni yoo dogongora dogongora sanii dhiistaafi. Namni akkaan jaalattu yoo dogongora badaa sirra dalaganii dhiistaafi. Hin beeku wallaahi dogongora akkam. Dogongora badaa yoo dalaganii dhiistaafi ati nama dhiisuufi. Ibsaan ilmoon si duratti ni qaba naan jedhan ni dhiisa. Ilmoon na duratti yoo qaba. Na dhossullee garuu ammaan tanirraa ni dhiisa. Yoo si dhoosee si baase ni dhiistaafi. Amma yoo dhageesse ni dhiistaafi. Jechuun Maal duraanii duraan jettuuni? Itti yaaruun hin danda'a. Bat garuu adda hin cinnu. Oo ni dhiistaafi. Hayya yoo waan ammaa ta'e yoo ni dhiistaafi. Hin dhiisu maan ammaa maaliif hin dhiisa faayi maal jechuudha. Tana warra akkoo. Faayi maan ammaa maaliif hin dhiisa fani daalee. Atamma tasafaan deemee inni haadhi fi dhalee ni dhiistaafi amma. Waan duraanii yoo ta'e okay. Jaalala keenyaaf jecha akka arraa bor itti hima osoo jedhuuti asiin geeffa jettee hoo dhiifama godhuu fidanne. Ka duraanii. Waan amma. Hin dhiisafi hin dhiisafi hin dhiisafi. Wallaahi hin beeku. Ayyaa amma hin gaafattuun yoobse. Ani amma tanaa ol sirdoosuu illee hin danda'u. Aboo himi haayish. Yoo himte himi yoo himuu irraa hin qaban waan sana Siifin himaa himanii dhiisi. Siifin himaa garuu yoo gaafatte si hime obseenaan yoo gaafatte si hime daqiiqa siifin himaa. Ayyaan naa himi bannaa ishee akkana godhatini ay. Saalli hin gubini ni deemna aboo. Magaalaa deemna hin jennu. Garuu waan meeqa filaana goonee turre irra ishe. Siifin himaa natti rifate natti sin gaggabin siifin himaa. Natti hin gaggabin hin jara. Ati maal gaggaba? Like waan an fedhe akkanuma jedhu si fakkaata namni beekaa Jechuun kaanifattee natti hin gaggabiniin siin jee. Waan na rifachiisu. Waan si rifachiisu. Musaanuu na waxxaramuu jira wallaahi billa. Waan si rifachiisu. Musaanuu na dhukkubuu jira nammoo osoo ati naa ta'e. Ayaa natti hin gaggabin ayaa. Hin danda'an booda sossobuu. Inni qomaa dhiisee jiru. Waree achii ka'ee. والله بالله ده والله بالله نمت جرامر رتب سفيت أبر والله أينا هي مخنا بوشي ريستي ما يوم يا ربي قدرت أيام ما هو كفل سأجتي سرت رجعت برا أيام بالله توجر أيام بس من سرت رجعت والله بيجينا تتاتي يونو عثمان تلفون صفا لنا عمتي شات ركض شات ما نرد ولا ما يدري سلا أنا مرة توتي ويا داني أنا مرة توسلا بنت بتاعتي ركون كم رين رين إنه يعني مخ بسم الله بناش نايم الدنيا بدي جرتي بيته ولا والله بدي جرتي بيته إبسوت إبسوت قافت تومي قافت دريمي إبسوت مالتي إبسوت صفوان سجلي خايفة سجلي خايفة سجلي سنسين جيسا وانجين وتجوا بيا والجالة تجوا تبغى رفض رفض تيم أنا خيت كأني بوسي أبسيتي أبسي نكرنا جنة أبسي أمانتنا يا رب تشانسي ولا في رفض مشي يترني باسو فدا دور والجالة تجوا تبغى وعدا سيني في جرا كان باسو قالوا سين نفور جنتي أنا مو نفور جنتي نفدا ما يا وانا صدر جريني والباس تبدوي وفي تاسجر تمونا تاسجر ما تيجي تجيب سودي تدو إبسو إبسو تجر تبر إبسو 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 سألت لي نقول والله بالله نقول إبسو خديني أنت نور رأسه يشجع إنك خديني أنت رابط سنجرا ما عندي تيبس أنا كأنه أنت كأنه نيجي هتال ميجي جو درا ميجي جارة شو درا تاور أبويو ميجي جو أنا سجلت دقيقة سجلت دقيقة سنجيبة فوتو اللي تركني جراني إبسام بيجي لما تكلم يقول أنت مالك بيت أنت مالك بيت هاي نبي أنا سدي أقول نفتني ها وأنا سدوها تيجي ميجي جو أسمع جرتي في دي هاتي سو منا خيسني بوسي جي سفاري منا إنه منا خينا أبسين جزء خدت منا منا كري منا لا تبي سو تاكل استا يعني لين دبي ترى كم تجيني سنيفو جي سجلي ني سجلي أكل هاي نلي جي فيا ولي كبدا أسوي جرتا بيتي ولي كبدا سابت ساي ولي كبدا أسوي جرتا وان كان يسافر بدي أسوي جرتا سجلي دقيقة جرتا سادة برنا مبرون لسلاج التوا يبر إبسانا إبسانا وانتو كان تيفادو غرا خوتي عصفتي بكان جتت وما ديرتا إسافة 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 سجلي ولي يرجعني دقيقة إيش أتوان تكتب كذي إبسا سينجان نمرة كيبلتو أنا ما كيبلتو وأنا كذا وأنا سينجان بس أنا سبوانا كذا سينجان نكيبلتا ما كبت ما دي كمان في ذكر ملا ما غادي في دي في دروان كبت ما سا بتجي عندي كنا ما سقفت سي أنا قفي دي خوان كبت ما سا هاي قفي دي تليفون عنده في دي فهمي هاي سنجيس ولا نادا جيسي خبر ونو قدام برنامج وان جلوسنا أكسم اللغات تقباسات ما نمتي من دمله وان نجري ولك قبضي إساف تلتنا مبرول سبحان الله جل والله بالله ربي سنديسو إيه كخاطر ربي سنديسو على الدين سنباسو فدامسي الدان وباسو في أتامي تبغى ما نفدل واس ما نرد أيا تقول لك كيف فدو وسي وسي كيف فدو الشر ما دي وسي كيف فدو شر ما نتي من كيف فدو أكسيتي لقي وانا سنجو قادوبا dubbii beektaa wayii sitti hima jedheetiin ani sodaadhee sumaa sodaadheetiin ture. Amma immoo dirqii natti taatee dhageessii fi nama dubbii jirtu waan jirtutti nima yeroo sanii dhoositee waan isiin barbaachisan dafittee fi akka isiin dhuftu goota akka isiin haalota mijeeffattee haala dhuftu goona irratti akka isiin jaatti waan bal'inaan ol taate illee. Ati dubbii ol laafaa jabeessaa. Takkaan keeyyuun beeku barta. Ayya safwaan akkamii wajjin haasawaa? Annan ibdee bara ani nanii sii dumaashii waan jee Sanboota saffaan isaa hoo rakkoon qabu ayyee ni baastaati ma. Ani saffaanummaan ajaa'iba natti. Okay, si baafachuu fedha. Maaliif? Baafatuuti duuba namaan irraa akka barreena dhiisuudha bar. Dhiisu isiisii yoon yoon Okay, lamaanii taphachuu fedha. Hordoftoonni nu dhiisanii waan akkana garree bakka hordoftoota achi si jabeessu. Hordoftoonni maal irraa qaban? Eenyu waa isa godha? Hordoftootaaf jecha na jaallateedha. Jeeritti isin barii. Maaliif hin himne? Maaliif hin himne? Hai! Maaliif hin himne? Eda inni hordoftootumaaf nu wajjin ta'uu jira malee eda jaalaltiin wajjin hin jirtu jechuudha. Ani beeku kaame walumaa. Eessaa fiddee kan? Isaatu isin ergee xiyyaara dabarsee barani. Alla bakka dhisayya dhis naa galtee jirti bakka galata. Maal si galan maal si Dhis godhan? naa galtee jirti amma silaallee fi waayifaa wayi jira hin jiru miti. Ni gaafata? Ni gaafata obsee. Aa hin gaafadhu maal jechuudha hin gaafattan hayi. Obsee gaafattee. Tapha jira si fakkaata bultiidhaa bar wanni Amma hin gaafadhattee akka kanne obsee. Hin gaafadhu waan akkana iseen irraa Obsee. waan haasawaan hayi. Egaa dhuftee naa himtee fi dirqamaan gaafadha maal jechuudha hin Obsee gaafadhu. saffaan namni isa akkamitti gaafata? Saffaan nan dhiisu akkamittiin hin gaafanne maaliif naa himte akkaan hin gaafanne feete maaliif naa himte? Duraan sirraa rifadhee siin Okay, rifattee miti waan kana adda baafachuu qaba. Akkamitti hin gaafanne hin gaafadhaani. Hayi. Obsee obsee bultii jedhan diigini gattaa'e. Obsee bultii jedhan Bultii tattee hin diigamtu baat garuu xiyyaata diigamte seeraan adda ba'uu qabna. Seeraan adda diiguu qabna yoo diigamuu qabaate. Hayduba obsee obsee Mana himte mana himte raajaan ishi mana himte. Saffaan Amma naa himte. Ayyaan amma na dhiisaa saffaan amma obsee. Akkas naa himte itti hin himu. Obsee Akkas naa himte itti hin obsee himu. saffaan akkaati naa himte eenyu ergee inni eenyu hojii haasa'e. Bal'aan haaruu. Hayya inni eenyu hojii haasa'e waan akkanaa. Hayya eenyu hojii haasa'e waan akkanaa. Inni eenyu hojii haasa'e waan akkanaa. Hin beeku ree hin beeku. Saffaan hojii Bakka haasa'e. imeela hanki keessa seeneeti waan ati tiksti namaa goote argeen jedhaan. Imeela isaas imeela hanke naa ergi jedheen yoo inni naa erge kan akkasii seeneel argeen jedhaan. Garuu bakka akkas naa himte itti hin himu garuu ni gaafadhe hin gaafadhe. Hai kijibaan akka jiraadhu feetare ati kijibaan Ati akka yoo si baase Kanadaa maal jettan Kanaduma sana. Kanaada mataa gadaa deebituti kanaada irra maal qabani? Ati Kanaduma sana. Kanaada maaliin irraa qaba? An wayin akka keessanii kanaada deema jedhee hin dhufne bara. Eessan deemettee dhufte? Jennaan jennaani. Keenyaan dhufe. Malee ani Ameerikaaf kanaada aadaa isiituu hin qabu ani. Dantaa isiituu hin qabu. Ammayyuu dirqama natti taateef isaa jecha deema malee. Hai. Isa Dirqama dirqama kanaada qaba. Hin deemu iyyuu maaliin hojjedha deemu? Jaarsi kan nama dhibeen biyyaa fidachuu jira. But Obsee anumaa badii qaba akkam jeessi himame obsee maal maal himame. Isa dirqama dirqama kanaada qaba. Hin deemu iyyuu maaliin hojjedha deemu? Jaarsi kan nama dhibeen biyyaa fidachuu jira. But Obsee anumaa badii qaba akkam jeessi himame obsee maal maal himame ani ammaan tan obsee. Obsee natti hin gaafatin obsee. Obsee natti hin gaafatin. Gaafatini ayyaan akkam yaadde Bultii biyya nan diigini bifa ammaa Okay, ayyaan geelati yaa miti. Ayyaan sana yaadda. Okay, dhage narraa rifattee dhuftee naa himtee miti eegee dhuftee narraa. Eessa deemtaa hayi? Akkamiin hin gaafanne isaa yamma taate ati yoon gaafanne akkamiin ta'a? Hin gaafatini maali maaf naa himte reeyye maa qabattee hin taa'ini? Kijibuma sanaan hin jiraadha. Maa naa himte? Ayyaan akkamitti akkamitti? Mee naa himaatiin? Mee naa hima akkamitti? Akkamiin usaa mee naa himi? Waan takka dhageettee namni waan takka dhaga'ee akkamiin waan sana namatti wanni hin jedhu akkamiin hin gaafanne? Wayi tapha wayi girlfriend boyfriend dhanaaf inni bar waan akkasii silaa ta'e okay bultii kan ta'e diiguurra jaalaltii. Maaliif hin adda isaan baasan? Ayyaan akkamsi haa ta'u feetaaf naa himte ayyee. An akkamsi haa ta'uuf naa himte. Illaa baran bultii kan ta'e illaa qopheessi maal haa ta'uuf naa himte sin jedhe barani. Maal akka ta'u mee maal haa godhu naa himte. Yoo amma mucayyoo tana dhuftee mana kiyyatti agarte ibsuun beeka siin jette. Okay, ati duuba geela dhara ati nama Ani sareedha. akkamiin ati nam nam jaar Obsee maal na arrabsitan maali? akkamiin isii mana hankeetti galfachuu yaadda ayyaan? Dubbo horii ani ani fi mukii ganaa naa hime isaan jalaa dhageet maa fiinxa fuudhee fiigaa dhufee ni mi'a. Ayyee fuutee dhuftee miti. Ayyee isii dubar mana galfachuu deemta. Hayyee dhiise hanquma inni naan mari'atu eegi. Hanquma safuwaan naan mari'atu eegi. Ati booda akkamiin guyyaa guyyaa Ani isa wajjin haasa'uu danda'amee hin kijibaan. Hay kijibaan fakkeessi. Akkamiin fakkeessi? Hay bultii fakkeessanii jiraachuu ni taate. Akkuma duraan wajjin haasa'utti haasa'ee. Akkami duraan akka wajjin haasa'u fakkeessatii miti barriili wajjin haasa'u jira. Jechuun akkuma duraan dhugaa wajjin haasa'u. Hin danda'u ree kijiba hin danda'u anatiira. Kijiba hin danda'u. Hay kijiba. Obse duraan bultiitti jaalalaa qabdu obse. Kabata caccabsiniiti. Bultii ta'e Amma eessa deemuu deemtare? Yoo dhugaan ibsaa waan kana dhugaan waan kana godhee jiraatu taate waan dhiifamallee isaa godhuu miti. Duba ayyee amma bultiitti jaalala qabdu mee? Bultii kan ta'e laaqosiistee garuu yoo fedhe xaxxareet maan biraa deema ayyee hin dubbatu waan kana goote kana goote hin jedhu. Maaliif biraa deemta? Maaliif naan ana aartaa siin jaa? Hanquma safuwaan akkana akkana naan jee ibsaan nagaa bakka hanqa afaanuu wallaalee hin jira maaliif isiin hanqasuma eeginarraa ayyaa. Ayyaan guyyaa takka ibsaa wajjin haasa'uu siin jedhee bara. Maaliif? Kana booda wajjin haasa'u. Maaliif? Hin fedhu haa. Hin fedhu haa. Nama namtee nanallee. Hayyee hanqa safuwaan. Waan dhugaa waan kana godhee jiraataa ta'e ibsaa kalaas. Hanqa safuwaan naan mari'atu bichaa eegi gizee sandalaa akkas jaaratti akkamitti waan akkanaa dalaga jeetiin obsatti himee ja'aniititi amma nan dhiisu eegii hanqasuma. Ayyaan bar ani sittu naa hime hin jedhuuni hin dhageessu isaati maama tana nyaata. Duba ani beekaa. Wallaahi bara obsuutti hin jira waan kana. Xaxxadeetiin obsuu jira. Hayni beekaree inni. Hedduun of kontirool godhu jira wallaahi. Hayni beekaree inni. Ayyaani naa hime hin jedhuuni waan kana kana hin jedhu garuu kana boodaan ibsaa hin dubbisuun. Maaliif? Halas. Maaliif? Bakka waan inni godhe waan dhaga'eef waan argeef. Waan argeef waan dhaga'eef. Maal naa godhaaree kana booda? Duba ayyee dirqama bakka Maal naa godhe? Dirqama safaan ana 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 na diruu fedha dirqama. An safuwaan sitti hin diru isaa ayyaa maaliif nan dhageenye haa isaatiin. Hay bara obsuutti hin jira waa hundayyuu xaxxadeetiin obsuu jira bar maali ati hin galu? Maaliif hin obsitaa jira si fakkaataati? Duba ani. Maaliif hin osoo jira si fakkaate? Ayyaan ati balaatiin of jaalattee bara maaliif naa him tayyee? Maaliif naa him tayyee? Maaliif naa him ta'a? Maaliif naa himtu waan akkasii? Narraa deema abbaa. Maaliif na? Abuu deema si piraankii. Piraankii. Eessaa fidde sagalee san? Eessaa fidde? Isaaniin na ergite. Ayyee footoo sana eessaa fidde? Isaaniin na ergite. Eessaa fidde? Inni naan ergine. Inni naan ergine footoo Facebook irraa hin buuse. Sagaluma bichaa na erge. Wallahi laazim. Wallahi laazim. Harka kubboojjoose. Abboochi narraa deema ayyaan hin fedhu ani wallaahi billaahi ani hin fedhu ani. Yaa Rabbii qajeelmi maal isii kana arkuun hin fadhaan. Ayyaan narraa deema baalla. Narraa deema ayyaan hin fedhu ati narraa deema ayyee maal asii ta'u ayyee maal asii ta'u feete. Maaliif boocare? Maaliif boocha osoo silaa si taate deemtee gaasa itti natte. Hay maaliif boosa ittisa? Ayyaan narraa deema baalla mataan na howwee jira wallaahi mataan na howwee wallaahi ayyaan. Wallaahi mataa kiyyaa qabadde ilaalme akka inni dhaachuu jiru wallaahi. Wallaahi pooli. Qaamni cufti na howwee wallaahi billaahi. Sagaleen anumaan na ergi obseen piraankii godhuu fadhaa jee saffaa narratti illee saffaa irratti illee ergine. Narratti narratti erge saffaa irratti illee ergine. Ati mee sharriidhaaf mee guyyaa jummaatti namni waan akkana ni godha. Sharrii sirra godhuu egaan dhiise ture hin jira. Angaraana nyaata bar dhaltee jirta jedhee. Kofaltii bara. Ati kai maa boochaa maa maa ijaras datta. Na maaliin godhare asuma deebitee naa himtu asuma deebitee hin gaafatini maaliif naa himte yoo hin gaafatin itti maa naa himtu. Bultii tiyya diiguu feetaa hin jira. Bultii tiyya diiguu feetaa hin jira. Allah yaa Rabbi hordoftaa fi kabajamtoota kiyya kunoo dhiifama naa godhe. Amma dura akkanatti obsee Hin godhe. Wallahi laazim naa godhe obsee. Hin godhe. Obsee dhiifama naa Hin godhe. godhe waan isin adabamuu qabdu koomentii jalatti katabaaf waan isin adabuu qabdu koomentii. Amma dura Wallahi akkasitti bila koomentii jalatti obsee waan kasii godhuu qabdii jedhaati koomentii jala kataba waan sana godhuu qabda dirqama waan. Amma dura asila hordoftoonni naa lolanii akka ani na arrabsan. Maani nasi na boochisaa bar akkuma argite na goote. Eega. Akkuma argite. Piraankii irraa tureetiin jira keessaafuu. Afaan irra jirti. Kasiyaa manuu ani noo. Maani na dagadhee habiraa osoo yuutuubii iyyuu hin dalagin turre bar. A'aa silaa nama anuu itti yaadee sagalee san ergisiisee. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kunoo mana isii dhufnee mana isiitti piraankii dalagee. Feetu dhiifa manaa gosa feetu haa baay'ee baay'ee qabu. Wallaahi hordoftoota kiyya waaniin ani sanii himu yoo dhugaan na jaalatan taate ayyaan waan kana dabamuu qabdi jedhati Wee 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 buna laalame bunaa fi wanna hundanuu dhabde. Laa ilaaha illallah. An keessumaa si seere akka ati sharriidhaaf gad dhufte silaan beeka buna dhiisi bishaan. Sanuu eegaan dihee cise mana isiin dhufne. Maana dhufte hundanaa jechuu jirti lama. Bye bye.